Enyu barako enyu damne fala. Hayyummaa dhamoo hiyyummaa dhalaata. Oromoo keessa lafa keetiitti albuun ol kaayamee qilleensaa bineensaan midhaanii bishaaniin gubbaansaa faayamee teessumti lafa kee keessumti nama kee filamaa ta'uunsaa baachuudhaan laachuudhaan filannoo dhabuunsaa boonsee jiraachisuu otoo qabu ilmaan kee diina sitti bitee yaase imimmaan kee. Ati qabeenya kiyyatti abboomadhaadhaan ormimmoo si dhiibee bakka kee dhaabbadhaan wal'aansoon jabaatee ibiddi warraaqsaa akkanaan qabate otoo deddeebi'uu bara lakkaawatee kuun lolee kaanitti odoolaatu dhalootaaf dhaloonni walirraa doobaatu dabaree gahesan dhaloota harraarra ilkaaniin ciniinnee irratti ciccaarra. Gammadi Oromoo sirraa garan gallu ittiin boonna malee aarsaa siif kafallu nun jiilchu gochi alagootaa alagaa hin galchu dhimmi Oromootaa siif of kenninee duuba sirraan dabnu ijoolleente sodaa du'aan qabnu kabaja kee tiksuun dirqama maraati jedhanii har'a kan ka'an dhaloota har'aati. Dhaloota dhugaan kee ofitti madaksee sabboonummaa qaamaaf qalbitti magarse joollee seenaa barte saayinsiif siyaasaan ilmaan sammuu qarte dhaamsa Haayilemaaramii fi dhaamsa Maammoo dhaamsa Nadhiif taaddee joollee hojitti hiiktu dhugaasan barbaaddee onnee Abdiisaa onnee Leenjisoo onnee Bakar Waaree dhaloota gootummaan of keessatti ijaaree akka Elemoo akka Jaarraa akka Huseen Bunee akka Haaji Aadamii fi akka Waaqoo guutuu isaan siif jiraattee si'iif jecha duutu Baqqalaa Dawaanoo Baqqalaa Garbaafaa dhaloota fakkaatu ilmaan firaaf naatu ilmaan diina'aatu isaan afaan qaban nama nama nyaatu hidhaa fi ajjeechaaf dhalootan sarmine otoo lubbuun jiran isaan awwaalaman kumaatama argine Oromoo horumtitti qeerroo fi qeerritti gariin biraa dhabnus nurraa boqatanii gariin biyyaa bahus roorroo baqatanii dhaloota kanaan abdii horanneerra yeroo kamuu caalaa mataa ol qabanneerra akka Oromootti jiraachuun jabaatee kan fixe fixee kan jiruuf jireenyi hawwii itti taatee gabrummaan ilmaan keessirraa baqachiisee abbummaa qabeenyaaf qooda kee dhabsiisee qilleensa Oromiyaa raamachuu agabsee lammummaa lammataatti dirqamni madaqse. Biyyana jiraachuuf haalaan rakkatanii biyya ormaatti yeroof otoo baqatanii dheebuu beelli karaa daran itti hammaatee bineensa kaan dheessatti bineensi kuun nyaatee Oromoo joolleete wal biraa gateera kabaraareme immoo kooluu argateera. Biyyaa baqatanis qalbiin gamana qaamaan gamasi rakkoo kee rakkataa garanaa garasi carraa hojjechuudhaa carraa barachuudhaa. Biyya ormaat irraa argatan cimsanii sammuu of gabbisaa barnootaan ibsanii dhaabbilee gurguddaa addunyaa keessatti kan hojjetan hedduu hayyoonni qareeyyiin Oromiyaan qabdu. Guutumaan guututti sabaaf of laachuudhaan gara lammii fuula deebisanii lammiif jiraachuudhaan waan qabsoo gargaaraa waan kaayyoo ijaaraa sakatta'uu irratti yeroo isaanii fixuuf firii fi furmaata Oromiyaa fiduuf kan murteeffatan. Hanga jiran lubbuun hayyoota alagaan biyyaa baase cubbuun kan akka Jawaar Muhammadii fi fakkaataa isaanii kumaatama agarre isaan rakkoo sabaa argaatiin dabarre kan nun beekne kan nu beeknu kan karaa nun beekne galaasaa nuuf kennu beekumsa nuun malu irra caalaa isaa ormi ooleen malee isaan keessa keessan nuuf guduunfan dhalee guutuu sammuu isaanii fayyadamuu dhabnu hedduudha beektonni ardii torbaa qabnu. Jaarraa ilmi namaa of beekee qaroome kana keessatti Oromoon gabroome kaayyoon isaa kufnaan
قافين ديبي أبي براغدان لفنان هايون نيك آنهان أكا سباتتي إسان سمو يادو أكا نماتتي رموف جئني قرئ في أنفان قرنو قرأني ورمون قبرومي دينا جلن جيفني يوكي انجفتي يوكي مو هفتي قبصو التنقفني مو إيران آنني يوكي مو مو أميهر كلاني دوتي الرانجيتو يوكي وانتي دو إفرماتا سانفيدو كوني مال إفتئي كوش إيه ساباج أبسي مالتو هرانجئي لقو مدينتو همنا قلتا إيه مو إيران آنني مو ورمتو قبرما أمتي ربئي بكش إيسان كاني إيسا في إيسا تلقان كندا بري مالي فسمني لقار قتشور أبري مالي مدركو كنا مالتو مو دي بسي دان دي دو دي بنا جئني بيكتوني حواسا ركو إيق أرقني وام فرماتا جئن أكي كان كراسا ركو نجرو أمتو دون جيني وان إسار ركسي سمنو دون أجيني هقانتون نورمو وفي والفتاني وان سمني تكن نقرقري اللتاني أكاك أوداتتي وفي كفاني سبز كفساني قرب أوداتتي وقان جرتو تنا إبي دوار أبي نميد إتوكنا أبان أنا جرئ أبان في إطالو أك رومون قفتي كأوسن شقالو أكاك أبسو هك آهد إيك هاي شري إفتهمنان هايون الرب سري قبطة مركعة هبطة أرقى أكو مجدمو رومون هبطي وفي تبومنان وان وفي فرأتي غلط المان آيا غلط هايوتا سيناسا هارمسيك أبسون أرموتا كئرو لبولاتو كماتمان هوري كئران سدينان دومي جنان كوري ددا قبرماتين أبسون جلق أبامي يرو قبابتي تمران قيامي أرومو غمدي ملتة دوغانكي المانكي جمانيج امسارن بواكي مقاساني دي كان قبال لكاي هندن دي نفتو حت إيان بيكم سان كاوة فيتلتو هايون سياسا غمنان بركاني لالچا غدان تمما أفرر ملكاني هرماننا سياسا بيوتا قدتت هريسان الگچون قودسان فرتت كأك حمزا واريو في پروفیسر محمد ابا جبل تايرو أرومو هندا فكين يتعني چمنا أرومو الدنيا غاني هره بله بلچو بيتين يات امني غرغر ففشاني بيو مجرر را قودسان ارگچو وان سلپا انتاني غوم صوف ديسي ارميو هقنو اكت امنو ارگين الون ارمو افتا امنو جدني كاودان هقن صاف بلچين صاف درگما تاودان فكين يكن تان ابو حمزة واريو اوستراليا رتي پروفیسر محمد امریکا رتي إلمان أرموتو أداتين مركتي أددوري سمني أفكيسان أرغتي أرمو رغندان أكا جباتوتي هرماننا أكنا أكا قباتوتي ميسين سمن مري بيو تججبا تاون هجمتك متا أولوك أبا جتني درغم كيسان وان نما بونسسو أياني أرمو إسنها موسسو أكو ميساني إلمان أرمو بي أمباجرن همنا في بيكم سان أتو والإركسن أتو سباف هرن چناج إساني لفقئين چيفن إبي لمي أفير إبموهن إفن أكامتي أولتي أكامتي بولتي أرميان تي فتن مجرن أبلي وانكي ماتين هو نغيا هرهو مالو مغرقو نغيا جتي كرافن تبي أرماتي تي آما في قلبي بي يبي يكي تي إلمان آياتي إسان قبرما نرى بك أجيسي إسان ديني بيبي أرغان أبسيسي رابطا أولاني رابطا بولاني هوري أرغتاتي ولد تمراني ولد راقوراني ولد فرقتاتي وطوغرين جارو غمو غمو إران نياتني قوفاني وطنجيب ندران إجار سخايوتي في أطوهيت أتني إسان سباب جتشار كافيت أتني درك أماني متي أرمو إلمانكي أكسر راج إتوفي حقوف إمي مانكي يروك أبا نرى سباف أفهاتودان واجرة دابلي في موت موت الدنيا أفوت أبتودان نغار أولاني نغار بولاني إجساني بوئي أك ملكين قلوف أغان سبا موئي إي إسان إيان أردي هندقه ركوك نبيك الدنيا أغه موت ما كجبان بيامي كابته
بيجي لفا قوتون فول الراد ديبتي ودو والغتاني والبران هرچاني ودو هفتاني منتين دچاني اكا منا واقا منا موت موتا دي ديبئا دقا نمك إساني أفور آبتا اكا ربي تتي ركو اتمتا نمو بكا بكان نمو اكا اكان إما سباك أبي هرك هركان يرو فيك أبين يوفي اتفتا باسا وان جرانيف أرسا لبون كتا أرجوما إلمان أرومون بي أرماتيك أبو أوتو إجان أرقو ألفنا في كبجا قلت إساني وصون همن دربو كم بياسيف دوئي لبو قالي أبا كم بيرما هريف بيكم سان أتبا قهي متا متا قودو في بهودان أرديلي تربان مكآكي قهودان بيكي ساف ألتي المانكي جباتن دينك ديف سياساف كم فرمات لاتن ورموغا مندان المانكي جباتن سيئيسي الدنيا في كم فرمات لاتن ألوتا كانان أبدي هورا نير انجفنو رفين أنيقو النير سنسلن نقرين سبرا كفيرا سنسارن ندعا دينت كفيرا قبرمان كينتامي ألوتا كاناني لفقهو قهي ملأت كراني درو درنگا منو اللي بوار غنتي كديم سنودور جاء كبربان نتي كان نويا چسارو كان نغا ارومو سرينا چسارو كرا ديم نور راهي ليهو كل چيسي كان دين ارومو نتي كفل چيسي نمو تاك نماتي لكا اتا تر ركو سبكنا تاك ادوم فر تكما ارومو گرگر تيراني نوجر اتوجنو كان نتي جراني oto nurran buin har qon gabumma oto indabin nadi bilisumma firri farraq abso gufun kayo jala isin abbar rakko isini amne fala warabessi sila qata kara ka wanti har argine kun sila kale ta isin tu sakale uga sabakana isin tu awale oto samni ballan horiti degu oto namni kenya lubbu ti weregu arsa kafala mef oto gati lanne kararra jelliftan kayo kanjiranne kayyoo dhiigaan dhaaban amaanaa ummataa ergama ofiin baaneef garaan nu gubata erga lubbuu lammii meeqattar caaftanii maal jettu hawaasaan wal faffacaaftanii qaawwa isin jidduu mariidhaan cuftanii gabrummaa buqqiftu furmaataan dhuftanii jennee otoo eegnuu akka sabaatitti waan jabaa diigdanii akka taphaatitti kutaa fi lagaan gargar wal footanii nu salphiftuun seene akkas nu gootanii addaddummaa yaadaa marii wali cunfee garaa jibbaan cite jaalalaan gudunfee yoo bu'aa ummataa amaanaa hin eegne yoo dhugaadhaaf jedhee waa hunda wareegne maali bu'aan sammuu sabaan taane dhalee hayyummaadhaa miti hiyyummaadha malee sammuun dhaaba diigee dhabaaf dha'u harka fedhiif hawwii sabaatiif kan hin laanne bakka of maleen dhaga'u beekaan dhugaan beekne wallaalaa hin ga'u gaafa oromoon cinaan dammaqee hin kaane gaafa gadaantummaa hundaaf ifan taane yeroo miidiyaaleen akka irraa hin jirre waytii bilbilanii yaada waliin hirre deemanii miilli buuqacha'aa beela'anii fuulli gurraacha'aa baala uffatanii ofii wal irkisa'aa garaa hidhatanii kamiilaan imala'aa gargaarsa barbaadan ka diinni buqqifne waan isaan qadaadan gaafa xurreen qabsoo hin ballatin sana tumsa odoon qabne akka irraa kana itti kulaafamaa dhalatti dhabanii jaallan qabsoo kana asiin dhaqqabani isinin raajanii qabsaa'onni qabsoo kanatti ifaa jenne gaafa ebla 15 ilmaan oromoo nama heddu taatee sumaaliyaan baatee islaama kiristaanaan gargaritti bahaa islaama dhiifnee kiristaan ajjeefnaa dubbiin jettu kaate nu oromoo tokko kaayyoon teenyas tokko wanti deemnuuf illee nu addaan hin baanu nu dhiiftan waliin nu ajjeeftanillee jedhanii didanii walumaan dhumanii boolla takkan galle har'a maaf dhabnaree hoggantoota keessaa murata akkasii ka wal dhiibu malee garanaa garasi ka wal tiksu dhabne akka looniititti ka wal nyaatu malee akka fooniititti kanaaf nu abdatee diinni abdii dhabe qeerroo jiilchuu dinnaan tarkaanfiin jalqabe du'a heddummeessee of duuba deebisa didan duguugee lafarraa deemsisa kanaan rifatanii harka kennuu malu yookii hifatanii nu jalatti as galu jedhee oromiyaa guututti waraanaan galatee lubbuun guyyaa guyyaan galaafatan qatee mana hidhaa qilinxoo fi baatuutti ibidda qabsiisee hayyoota cileessee gubee nu dhabsiisee gadda gadda irraan otoo daddabaluu nama keenya hubaa gaazii gabrummaatiin garaa keenya gubaa kan nutti of dhaadu
mootummaan nu fixee jiraachuu barbaadu kacaalummoo fidee warri onnee gu'a hora arsadeetti bane baankii du'a. Marga qabatee irree sadhaqatee naga waaqaa lafaa waaqasaa kadhachuuf saba manaa ba'e akka hin eegnetti bakka hin seenetti akka hin taane ta'e lafarraa rasaasaan samiirraa xiyyaaraan diin nutti duulee reef ilmaan Oromoo wal baraafachiisee walirratti tuule gaafa guyyaa addaa gaafa Oromiyaa guutuuf roobe roobni gaddaa. Bakakkaa buusanii otoo hin gigissine gocha afaan namaa danda'een ibsine odoo amma jirtuu amma lubbuun baate waraabessi diinaa odoo yuusin nyaate gaafa nama dhiisii of baasuun jabaate. Lubbuu baatu achi ilaalaa argaa firri reefa firaa irra utaalee darbaa otoo dheessu namni tiyyaan nabaasiidhaan gubbaan aaraaf summi duubaan agaasiidhaan nutti lakkisanii lubbuu galaaf baate achiin hambisanii boolla qophaa'etti walirraan guurame. Reef ilmaan Oromoo akka qoraaniitti walirraan tuulame guyyaa milkiin dhibde guyyaa malkaan falaa balaan beekne fiddee aanatti aanuu didde. Arsadiin Oromoo akkan goone goote gaafa ilmoof haadha du'aan nurraa foote guyyaa aduun jabduun madduu dhiifte ifa guyyaa harri dhiigaan jijjiirate bifa gaafa guyyaan dhihee hurrii nutti buute gaafa ilmaan shanii mana tokko duute. Akkan goone goote waan hin beekne barte arsadiin barana guyyaa waliin baanee kophaa galle sana gaafa naasuun cabne hiriyaa jaalannu gaaf of biraa dhabne. Gaafasii gaafni obsi keenya dhume gaafa yeroo gabaabatti madaan umrii dheeraa nu keessatti uumame. Ofii saba tuqee balleesseera jedha garuu sababuma kanatti ka fedhe ajjeesaa abbaa fedhe hidha. Nu hin feenu jedhan waan hawaasni hin feene garuu gad hin dhiisanii ka dhimmuma kanaan mana hidhaa seene. Kuniyyuu nu dhibee otoo baratti eegnu waan irreechatti ta'e gaafa arginee dhageennu. Ka duraatti dabalee dachaa godhe madaa mootummaan jallate akkanaayi adaa ka ofii ajjeesee deebee soba booyu ka ofii gannaqee waraabuudhaaf tooyu. Lubbuu ilmaan ayyaa harka isaatiin baddee harrammoo akka waan lubbuu baateef gaddee guyyaa gaddaa labsa ofii gaddisiisee eega akka maleen lubbuu dhabamsiise mootummaan kijibaa summii nu nyaachisee afaan damma diba. Maaltu nu hafaree eeganaa achitti eega ilmaan teenya dachaa san dachitti jedhee jaarsaa jaartiin dubraa dardaraan xiqqaa fi guddaa otoon jenne aariin oromoota hundaa finiinee wal gahee kaabaa fi kibbatti bahaa fi dhiyaatti diina waliin dhahee ijji keessaa baatee kumaan dipoostiif aangoo kennuu taate. Yaa ilmaan Oromoo hoggantoota dhaabaa warra dhuunfaaf gareen ooftan qabsoo sabaa akkuma Oromoo maqaaf himattanii otoo saba kanaaf dhugaan rifattanii kun isiniin gahuu osoo qabaattanii garaa sabaaf nahu osoo jiraate sabboonummaan keessaa dhiigni ilmaan Oromoo silaa sin macheessa lolanii lolaasaa dhiiga akka bishaanii eeganii eegsisuuf biyyabbaa isaanii otoo kaayyoof dhuman kikichuun ijoollee akkamitti hayyuun yaadaan waliin galle. Baay'achuu dhaabota siyaasaa qofa jibbee miti kan kaasu hamaasaa baay'ateef tiisisni hin buqqisu kurree saba dhaabbateef san yoo rakkoo irraan furree maali hiikaan dhaabaa maal godha baay'inni qubaan lakkaa'annee yoo gaafa rakkinaa nu biran dhaabbanne kamiree lammummaan nu walitti qabnu yoo gaafa akkanaa of biraa isin dhabnu. Wallaaleetii miti baay'ina keessaa akka dhaabni cimaan filatamee ba'u. Waan xiinxalee argee fi hamma tokkoon tokkoon humni keessan ga'u dhiirti gad hin jettu waan ol hin fuunetti kophaa hin fiiganii bineensa kophaa hin duunetti. Dhaaba siyaasaa feene ijaarachuun kan hin feene dhiifnee kan feene jaalachuun bilisummaan booda yoo tana dabarre har'a immoo tokkummaa waan caalaan agarre. Maarree maqaa Oromootiin dhaaba galtan tarree. Reefa firaa torba gara galchuu yoosin walii galtan Oromoof gammachuu jallaanis ballaanis kenna waan jennuu fi carraa isa dhumaa isiniif kennuu fi ilaalchi keessan gargar ta'uu mala waan walii isin galchaa irratti walii galaa waamicha awwaadhaa walii galaa koottaa Oromootti of laadhaa. Kan rafeen kaasanii ka oolan yaamanii bokkuu ka dhufetti kennu ka dideen maaf didde maaf oolte hin jennu ka dhufe waliin.
qeerroon ijaaramee qabsoo gaggeeffata kadide oromoon fuularraa deeffata garuu loluuf irreen cabdee moo'uuf hiree dhabdee dhaaba milkiin qabneef dhaaba fedhii sabaa hiixatteen dhaqqabneef oromoon gowwoomuun horiifaa arjoomuun koola irra dhahuun kooluu isaanii tahuun oromoo giddutti waljibbaa dabalee tokkummaa harcaasee har'aan eege malee bu'aan buuseen jiru warri qaama tokko bakka torbatti hiru laafaan of dadhabe danda'een hin baatu naafattu deelamnee imaluun hin taatu arreedaadha malee abdiin galaa dhaqaa maxaanaa yaabbatee maaltu duula dhaqa yaa ilmaan oromoo dhiigaan tokko taane harka jalaa kaasii kasifaanan kaane irkoo keessa dhabnaan ofiinuu deebiti riqichan ta'inii fi ati jalaaciti otoo bara baraan garaan kee rarra'uu otoo gara maraan horiin kee harca'uu duut ilmaan oromoo otoo nurraan hafne otoo akka namaatti buqannee hin rafne gahee mataa mataa otoo namuu ba'uu maaltu nu gaadi'e bakka yaadne ga'uu tumsaaf nuuf hin hafne garuu humna kana walitti hin qabne mataa walitti qabnee abbaa itti hin goone silaa walitti dhufe humna gaara diigu gargaritti foone ofii of laafimnee diina qabaan guunne ofirra caalchifne kanaafin gubadhe kanatu naquuqa kanaafin dubbadhe malee isa tokko faarsee tokko qeequuf miti kan ajajee kaan jeequuf miti garana goree garas hin jibbu kan ofitti qabee kaan ofirraan darbu oromoof oromoo ija tokkoon laala anaaf oromummaan waa hundanaaf caala ajandaa siyaasaa lallabuuf miti araada garanaa jalqabuuf miti oromoof oromiyaa qofa jala ceena aadaaf afaan sabaa haa guddatuu feena obsee jiraachuurra garatti baadhadhee waanarraa hir'atinnaa afaanii baafadhee jedheeti malee otoo lammiin kiyya rakkoodhaan madaahuu ani gama kiyyaa angoof hin machaa'u hanqinaaf cimina walii walitti himuu fi waa walii irratti walumaan cimuu fi jedhee yaaduu koo tarii faallattu battanii yoo natti aartanii natti mufattani akka narra laalle beekumsi koo xiqqoo na qajeelchaa malee nutu waliif irkoo yoo gargartaanillee yaadaaf ilaalchaan oromummaa qabna waan waliin galchaa walitti haa qabamnu gaaddisa tokkotti tolaafis lolaafis akka nu tolutti humna bittinnaa'e walitti haa finnu waan nu bittinneessaa waltaanee haa dinnu akka laman kufne dugongorri kalee akka laman dhufne waan xiqqoo laaqaa wal jalan deeminaa teenya moggaa kennee diina lafaan geennee walitti deebinaa bineensa guddicha hanga lubbuu baasnu dubbii qe'ee keessaa takka lafaan kaasnu waytii lubbuun lammii darzanaan hobba'u ija wal argitu gurra wal dhaga'u kan nu barbaachisu yeroo ammaa kana gadoo walii odoo gadin baasne mana yaadaan wal ijaarree quba wal qabaataa irree walii taanee waa hundaan jabaataa gabrummaa dhiibnee akka bakkaa kaasnu tokkoo tokkoo keenyaan sagaleen nu baasnu tan mararee qabdu akka firaatitti tasaban harkifne gara biraatitti haasawa nagayaa akka baasuu qabnu nu hundinuu beeknee waan nu rakkisu hundumaa dandeennee miira shira xaxu ofirraachi qabaa faayidaadhaa miti lubbuu itti dhabaa tokkummaa ijaarraan of jala dhiifnee of afoo ilaallaan eerroo harka duwwaa diina hudhee qabe ka qabu waan qabuun dafee yoo dhaqqabe mootummaan kufee rarra'ee nuttafe hiddasaa luqqifnee buqqifnee darbuudhaan injifannoo walii walumaan arguudhaan guyyaan wal faarsinu alaabaa jalatti akka as dhiyaate fuulduree kanatti qalbiin koo shakkitu guyyaa bilisummaa lammiin koo argitu barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa galatoomaa.